Mushriktittii hintala salqaccee tanallee hin fuudhinaa jedha Rabbi luxfut ta jettu tana luxfut. Hello, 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 hello. Zuhrii ka biraattu itti bilbila, asraa ka biraattu itti bilbila, magriba ka biraattu itti bilbila, ishaa'ii ka biraattu itti bilbila, fajriin ka biraattu itti bilbila, martinuu dhiirsa isiiti, martinuu wal quban qabdu. Hadi khaa'ina. Maaltu tana fuudhee diina ittiin galata? Maaltu tanatti horii baasa? Haadha akkanaa akkamiin soddaati jedhaniin ta intala ofii ala keettee mana teettu. Maal goona ree gadaadha hin dadhabne. Wallahi gadaan sitti haa dabdu. Maal jechuu kun? Gurbaa gurraacha shaanqillaa mataan isaa daraaraa timiraa fakkaatutu bareeda yoo laalan akka mastawaatii keessatti of argan ka diinaan walitti hidhaan qabne kanarra caala jedhe Rabbi. Namni akka haati isa dhaltee aananuma dhugu, dhadhama dhugu, daabboma iilee faaraa nyaatu ka takkaa kayfiin isa hin ciniinin abbaa biyyaa ta'uu hin danda'u. Kufee ka'ee, timee, gatantaree yookaan dhagatti yookaan girgiddatti hiyyummaan, beelaan, dheebuun, dhibeen, rakkoon, kiisii qullaa tayuu, waa argachuun kallattii tanaan akkanatti itti timaa yoo deeme namni korma taya. Kormi loonii ka akka gaafa haadha hodheeti. Osoo takkaa korma akka isaatiin dhufee wal hin dhahin korma guddaa tahe korma akka isaa dhahee hin danda'u. Moo yoo sangaan guddichi jedhe eegama ofii garraratee horii waliin nagayaan dheeda ofirraa. Yoo kormi sun achii lixe hin bookkisa. Moo akka saawwan malee homaa as hin jirre beeka bar. Maal jedhe hayyichi? Bada gurbaa hima dhalatte. Kasaa lafaatitti dhalatte asraa gabaabaa dhalattee badde jedhee. Kasaa lafaa jechuun bakka inni itti dhalate sanii gad aaqilli hin jiru. Asraa gabaabaa jechuun eega namni namooma qabu sute biyyatti dhalatee ballittima ofiitiin abbaa biyyaa ta'e. Namni si qaru hin jiru, namni ganama galgala si laalu, ka si amansiisu, ka atillee isa amansiiftu wal duraa duuba dubbattanii jedhaniin. Ajaa'iba isinitti himaa. Arshii Abdusalaam jedhaa jira. Eessaa dhufnee Rabbi malee namni hin beeku. Ardima teenna tana da'waaf dhufee marxoo uffadhee deema. Libaaboollee hin qabu marxoo irraa. Da'waaf ol ka'ee masjida garanaa kanatti osoo na ari'an, osoo ari'amu, osoo ari'amu amma nam tokko nan beeku. Namni gaafa san na ari'ellee nan beeku har'a na waliin wadaa ji'an ittiin himu malee. Afaan keessa mataa na dhungata. Rabbi nu marattuu araarame insha Allahu ta'ala. Biyyaa baanee waa baranna jennee qixxaa wayii nuu bitanii alanshinee harkatti deeffanna liqimsuun garaa nu nyaate. Liqimsuun garaa nu nyaate. Yoo fixanne badaa maal nyaannaaf harkatti deeffannee takkaa deemnee haga saanqaa sanii itti nu ajajjiruu hin fuudhi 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 jetti garaa dakanaa nutti jira takkittii qilimi itti goona kaan bobaa jala keennee akkanumatti yoo tuun hin jiraa isaa bichaadhaan beelli nu dhiisa. Karaa kana dhufe namni. Katama mataa'anii qaywaximaa fi allichaa fi bunna bootatii fi takkattaa'ima dhuganii namni nama hin ta'u. Deemee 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 dubbiin mucayyoon hamilee qabduu fi Haati qaata heerumtellee qalbiin waluma qixa taatee haatillee garai bobbaati mucayyoolleen garana bobbaati. Haadha ibtilaa'a Rabbiiti kun. Waan dinqiittu ay deemaa jira Rabbiin kadhaa. Waan har'a isin qaanyaa seetan guyyaa wahii dhufee qabrii dhayxanii mataa keessan biyyeetti riidanii osoo namni biyyee tanatti awwaalamee na ta'e jettan malee dhima hin dhumne. Kan jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam fitnaan gadi bu'ee salphinni gadi dhaabatee intalarraa hormanni fuudhamee gurbaa irraa hormanni fuudhamee qabrii dhaqanii yaa leeytanii kuntu saahiba haadhal qabr ee badee osoo namni biyyee tanatti awwaalamee na ta'e namni jiru jedhu malee qiyaamaan hin ta'atu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam mataa ofii biyyatti rigee haga hintala takkittii karaa deemtu gurbaan lama sadi ka karaa taa'u qabanii kuun illee waliin ciisee gadhiisee kuun illee dhaqqabee waliin ciisee kuun illee dhaqqabee waliin ciisee isiin kaatee tartutti karaa gubbatti qiyaamaan hin taatu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wanni akkanatti alaan dhalluuf sagalee keenna mul'ifachuuf osoo hin tahin salphinna akkanaattu ay deemaa jira beekaa yoo waan Rabbitti dheessaa jechuudha. Fafirruu ilallah ay baqadhaa jedhe Rabbi gara kiyya. Nama Rabbitti baqatee salphinna duniyaan qabdu jalaa najaa bahe Rabbi nu haa taasisu. Sitti dheenne yaa Rabbi nu baasi. Dhallee ilmoo qabnaa nama ilmoo itti dhiifannullee nuu boci Rabbii kiyya. Dhallee ilma qabnaa nama ilma itti dhiifannullee nuu godhi Rabbii kiyya. Bobaa jalaa niitii qabnaa nun salphisin Rabbii kiyya. Jaliilii hoo mootii duniyaa fi aakiraa. Yoo umrii nu keette ilmoo ilmoollee arguuf deemna. Fiixa teenna keessa waan qaanyaa waan salphinnaa yaa Rabbi nun argisiisin. Isin marti warra milkiin galu Rabbi isin haa taasisu. Hafuurri keessan haa urgaahu. Maqaaf maqaamaan Rabbi isin haa gayu. Waan duniyaan asiin deemaa jirtullee akkasitti hubadhaan dhaamsa kiyya ta'e.